Hordoftoota kennaa kabajamuuf jaalatamu har'ammoo waan tokko isinitti agarsiisuuf deemaa jira. Kunis magaalaa Adaamaati. Iddoo biraa isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu magaalaa Adaamaa keessa waa hedduutu jira. Wanti nuti hin beekne jechuudha. Garaacha daandii irratti daandiiwwan akkanaa kun mimmiidhagoon ni jiru. Iddoo teessoo babbareedoo kan qabu jechuudha. Haala kanaan teessoo kanarra teennee yeroo keenya gammachuun milkiidhaan qananiin kan itti dabarsuu dandeenya jechuudha. Anis kalee Arboor Online School daandii iddootti daandiin akkana bareedu eessa jira, eessatti argina kan jedhuuf viidiyoowwan kana guutuu isaa ilaala. Hanga xumuraatti nu waliin ta'an immoo affeerraa keenya. Egaa hordoftoota keenya kabajamuuf jaalatamoo magaalaa Adaamaa keessa jirra. Magaalaa Adaamaa kana keessatti iddoowwan akkanaa kana arguu dandeenya. Daandileen akkanaa kun eessa daandii bakka kam jiru jennee gaafii nuti ta'uu danda'a jechuudha. Daandiin kun kan argamu hadiida baaburaa moofaa yookiin immoo hadiida baaburaa isa duraanii ganda 14 keessatti kan argamu keessatti jechuudha. Kan argamu eessaa dhufa yoo jennee kallattimaan gandoolee ganda duwwaa 5 keessa bahuudhaan daandii hadiidaa kan dabru Amadee gara mataa ol aanuu irraan yookiin immoo ganda 12 keessa baheetiin kan qaxxaamuru jechuudha. Daandiin kun deemee daandii Alii Birraatti gala. Haa ta'uutii iddoon kun iddoo baay'ee miidhagaa fi iddoo baay'ee nama hawwatudha jechuudha. Daandii kana yoo kan irra deemnee ilaallu taate daandiin kun naannoo yoo dura baay'inaan miidhagina hin qabne keessatti kan dalagame yoo ta'u, kallattumaan daandii hadiida baaburaa kan hordofuudhaan cinaa lamaan irratti kan dalagamedha. Bulchiinsa magaalaa Adaamaa iddoo kana yaadatee akkatti iddoo magariisa taasiseetiin akkatti bareechee hojjechuu isaa immoo hedduu galatoomfalla jechuudha. Egaa sammuun yeroo hundaa'uu sammuu miidhagduu sammuu magariisummaadhaaf kakaatu namni qabu tokko yeroo hundaa'uu magaalaa isaa miidhagsee magariisee haala kanaan nama bashannansiisuu cinattis naaf gammachiisuudhaafis yaada guyyaa guyyaan uumuu danda'a jechuudha. Haa ta'uutii daandii kanarra maaltu argama yoo jenne immoo magariisummaa qofaa miti. Iddoon haragalfii ta'anii itti haragalfatan akkuma jalqaba irratti argitan kun haala kanaan jira. Isa qofaa miti jechuudha. Egaa hanga xumuraatti yeroo biraatis kan waliin ilaallu ta'a. Horaa bulaa galatoomaa. Egaa hordoftoota keenya kabajamuuf jaalatamoo Arboor Online School irraa an Kaliil ture.